Ma odeeffannoo guyyaa har'aa jirtuun ijji addunyaadhaa guyyaa har'aan tana magaalaa Paakistaan Islaamabaad irratti xiyyeeffattee ijji addunyaadhaa gara seegaa ooluun isaanii kan gabaafamaa ture ta'uu namoota quba qabdanii akkasuma waan achirraa bahu ijji addunyaadhaa gara seegaa oolte garuu mariin fuulaan fuulatti yeroo jalqabaatiif walitti dhufanii mari'atan haala gaariidhaan ammaan tana xumuramuu isaadha miidiyaaleen gabaasuu jiranii marii kanarratti haldureewwan Iraan irraa dhiyaate qabeenyi Iraan kan hangaarraan tana baankiilee addunyaatii fi akkasumatti baankii biyyoota garaagaraa akka Qaataar irratti ugguramee jiru akka gadhiifamu Iraan gaafattee jirti yaada kana Ameerikaan qeebaluudhaan qabeenyi isiidhaa akka gadhiifamu ni goona jechuudhaan yaada kana Ameerikaan dhibba qeebaluu isiidhaa miidiyaan gabaasee jira. Gara biraatiin immoo qabeenya Iraan keessaa Ameerikaan harka isiidhaa akka guurrattu yaada isiidhaa anaati isinii beeka jechuu sana akka dhiiftu qabxiilee kurnan Iraan dhiyeessite keessaa kunis inni isa tokko. Kanas Ameerikaan dhibbatti yaada keessan kana niin dhiise jechuudhaan yaada qabeenya keessan irratti anaati isinii beeka jedhu kana irraa dhaabbadheetiin jira jechuu qeebaltee jirti jechuudhaan miidiyaan Aljaziiraadha maddeen amanamoo ta'an irraa argadheetiin jira jechuudhaan gabaasee jira jechuu. Kanaaf olaantummaa Iraaniin mariin marsaa tokkoffaadha haala gaariidhaan xumuramee jira. Mariin itti aantummoo inshaallah ka eegamtu tahaa du'aa godha haala gaariidhaan akka deemtu inshaallah. Gara biraatiin odeeffannoo tanaa wal qabattuun immoo pireezidaantiin gaashee Tiraamp jaartii totorraan guyyaa har'aan tanaa dooniiwwan lolaa gara hulaa Hormuzitti erguudhaan dooniiwwan sadii hangana waan gahan gara hulaa Hormuzitti erguudhaan waan achi keessa jiru boombiiwwan achitti madaman kana akka qoratan taasisee jira garuu yaaliin isaadhaa milkooyne achirraa bakka marii jiranitti Paakistaanitti dawwaluudhaan akkanatti dooniin akkana ergamtee jirti jechuudhaan wakiilota gara Iraan jiranitti beeksifamee sunis warra Ameerikaadhaa jeedifaansifaatti beeksisanii dawwalamtee dooniin sun akka deebitu yoo deebi'uu baatte immoo daqiiqaa 30 keessatti daaraa isii goona jechuudhaan akeekkachiisanii dooniin sun achirraa deebifamtee jirti jechuu miidiyaalee warra lixaa feriin takka hulaa Hormuz dabartee jirti Tiraampiilleen takka dabartee jirti humaa takkalleen hulaa Hormuz keessatti hin xamadamne maarreejee olola isaadhaa maxxansuu turuu sooshaal irratti garuu soba kun hin milkooyne feetu. Kanaafuu bilxummaa qumaara Tiraamp taphatu dhibbatti hin milkooyne inshaallah hin milkaa'us yaadni isaanii inshaallah. Kanaafuu mariin haala gaariidhaan hanga ammaan tana kan deemaa turte yoo ta'u olaantummaa injifannoo Iraaniin ammaan tana xumuramtee jirti yaadni warri Iraan dhiyeessan dhibba fudhatama argatee jira inshaallah kunillee ni fudhatama gizee humna qabaate wanni hin fudhatamneefis hin jiraatu hin jirus. Kanaaf inshaallah du'aa godha. Gara biraatiin Paakistaan gaazexeessitoota biyya Israa'eel fi akkasumatti nama Israa'eel ta'e hunda marii tana keessa akka hin hirmaanne dhibbatti ugguruun isiidhaa gabaafamee jira. Maaliif jennaan sababni isin asirratti hirmaachuu hin dandeenyeef isin warra jireenya namaa hin jaalanne warra dhabamu namni akka dhabamu feetan waan ta'eef marii kana keessa seenuu hin qabdanii walitti dirtuu xilliq biyyee waan taataniif as keessa seenuu hin qabdanii dhabama asii biyyee abbaa keessanii nyaadhaa jedhanii dhabamsiisanii jiranii. Kanaatu gabaafamee jira inshaallah injifannoo Iraan rabbi nu agarsiisu injifannoo biyyoota Islaamaa dhiiga uummata Paalestaan sanis rabbi haa baasu dhiiga Islaamaa hunda rabbi haa baasu du'aa godha yaada keessan komentii jala nu haa sheer godhuun dagatinaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh injifannoon tawarra Iraan haa taatu.